diraatiif akkam jirtanii nagaa keessanii nu nagaa galata rabbii akkam jirtanii har'a akka tasaatti argamee jira. Mee har'a maaliifan dhufee har'a dhugaa dubbachuudhaaf piraankii tokko hojjechuu yaadeera. Mee yoo natti tolee yoo naa ta'ee naa ta'ee ni lama caqiyyaa yoo naaf ta'ee jechuun piraankiin kiyya jechuudha. Na irra didaan hin galle amma karaa galgala ta'uuf sa'aatii 12 darbeera. Sa'a tokko ta'uu fi garuu hin taane hanga ammaatti didaan hin dhufne duratti bilbilii fi jira xiqqoon dura hojii natti baay'ateera akkas naan jedheera. Irra piraankii maal inni piraankii bareedaa isaan hojjedha. Yaadee sanii maal guddichaan kan darbe inni piraankii irratti hojjete baay'ina aarseera dhugaa dubbachuudhaaf. Ammammoo ani isa aarsuu qaba, gubuu qaba. Piraankii kee deebifadhu warri naan jettan jirtanii dirqama deebisuu hin qaba. Kanaafuu maal yaada sitti fakkaate? Daa'ima kiyya durii kana jechuudha. Foonii kiyya maalan godhaa? Uffata naa ta'e uffiseetan, uffata naa ta'e fooxaa isaa keessa isaas mammareetan, calqilan mareetanii didaan yoo dhufu maalan godhaa? Guyyaa guutuu dadhabeera naa ta'een bu'aa oolee kanaafuu ani baay'ee gubadheera jedheetan aaraan akkuma fooxaan dhaqallamee daa'ima kee hoo'u jedhee nan darbaaf jechuudha. Mee didaan maal jedhaa? Irri fitammoo irri fatummoo ammoo kanan barbaadu yeroo inni sa'aatii daa'ima isaa itti qabatu sanan barbaada. Isan barbaada tokkoffaa lammaffaa maal jedhaa inaaraa naaru taba akkanaa kana maaliif taphattanaa jedhamu hin jedhu mee ilaalla. Piraankiin kiyya isa kana nagaannaa jedha. Warri haaraa taatan hundi keessanuu didaatiyoo sabiskiraayib gochuu keessan hin raafatinadha. Laayik sheer achumaan hin raafatinadha. Baay'ee isin hin jaalladha. Yaada keessan koomentii irratti naa kaa'a. Tolcheera amma jechuudha. Qopheessee fi jira akkuma argitan achitti amma nan uffisa. Amma inni fa'a daqiiqaa shanan tokko keessatti inni fa'a jedhee na yaada dhufaa jira irratti fakkaata. Galgalaayis jira. Egaa kabajamtoota keenya piraankii kiyya na waliin hordofaa. Erfoonii godhadhee manni keenya sagalee waan onno godhuuf kanaafuu mee sagaleen keenya hin bareeda jedhee na yaada kana amma. Hinoo maataa mootis akkas sodaan. Annaa didaan yoo dhufee maal jedhamee ilaalla. Qophaa'ee naatiyyeen taphachaa jira siin gaarramu viidiyoo ilaalaa jira moobaayilii intarneetiin mana jiraayyu isaan badee fi. Ciisee lafa irratti isa ilaalaa jira. Amma inni dhufutti bo'u jedhee na yaada. Ani gubadhee bakka jedhee tanii. Sodaadhee garuu maal jedhame? Laalaa jira. Maal ta'ee ture? Daa'ima kee ol.
قلبي ماري اكو دايرك هي تي ولا سمو قبل اسال من مرات انا سمو قبل اسال اوكي لا فهمت يا فيكرو اكو انت اكو دريت قلبي اكو انا نتبت اكو قلبي اكو انا نتبت وين قلبي اكو بطا قلبي بطا انا بدي اكثر فتره ايامي Abaku. Abaku. Ji, maratu mo tamtre na chi sera fikiru? Maratu fa ta na. Amri bari bari na. Ajo amar bari na ba ka karte na so ro ak amma fe no. Anna daimani. Ko daimani ki ka min ajita ka. Abaku. لابسه تكنسي قلت لا لبته وفيكي تمو دائما تلاك وان سي اغشي وانت كون وانت غاريتي متشي ما يوم ندرو يندا انا شين درو كل انا بالي انا فاش تفوتيكو لبته يربا لو تفوتيكو نتفسد غادي دائما نلوكاري ناتابيا وميتي افو كورنا كوان ኡልታሪ ዱባይ ዱባይ ሲንጌዳ ነፍሴን ከቡባ ነፍሴን ከኡልታሪ ተወከቲ ወለው ዱባ ወርሽ አባኪ እንመሆ እሩ ወርደው ኡፍ ሲደርም ተጋጥላ አሸንጉልቲ ስመከጭ ተይቶ ነጃዲያ ማሪ ለቆ ማሪ ለቂ ማሪ ለቆ ነው ማኛ ተጥታ ፕራንቲካ ፕራሽ አ Prani, Prani, Brida, sa srdu djede i čuda, vaka. Vaka mu kada. Adu sa ni djede sa djede i čuda. Kava, ani na poja ti rifati, vanu, vanu. Vanu, ubada ka ubada ne rifati, sti si srej maratu, mu se nakam. Manje to nisi. Ka isa api ki je toko? Eni rifati da, mu vanto kole. Abba, abu. Ja, vim dende, nje, vanu poču. Abba, sati. Ati ki, uba, ne, on tari, ne, si mi to vrta, ne, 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 አረሞ ፍራንኪ ጥንቀም እንደጥቀው ድሬ ያዲ በቃ ድርቀም እንደጭው ኮንቴነር ኮበ ኦሩታሪ ገለ ፈለየ ድባ አንተ ኦርባራኛ ታዲያ ስላም ሲራ ባሬ ጃይ ዲካላይነት ፈቺስተ ምጮሴ አክሙ ተለየ ሰይጣን ተጅጅራ ታ ወሳቲያ ወጅላቲያ ወጅላ እጋ ኮርዶፍቶ ታ ዲዳቲዩ ሜ ወሪ ሐራተተን ሁንዲ ኬሰን ሰብስክራይብ ጎዳ YouTube Kenya share like go to annualin ta prank ki yakka jalatani ya danqaba dida mal jetamme pogoto ta dida ti ka bajemto ta Kenya ugarbachu ta pranki ba inal fatiste dirta inna na ku be ba oluta ta jechu ga dai mun ka be to oluta ta jechu ga lafu oso lafni mul ate silaka akka eni la fatta fame oluta ta ugar sinde da oluta ta gran ku be ko te ne chan simto rat na na do fiki ko ko ta ka ka me tira burri no kwa na ko be lugan sin yeda anyway sa ka ba ga na ta ba yet sin jala ta subscribe ko da share like go chudan video ki dia abasako na fa da sa da ba yet sin jala ta italian media sa ka sumet je chuda subscribe go chuke san rafatina da